Ashama ashama wayya ijoollee har'a. Ashama ashama wayya ijoollee har'a. Kunotti geessaanii eebbite isaan har'a. Baga siniin ga'ee khaliqni waa maara. Baga siniin ga'ee khaliqni waa maara. Baga eebbifamtan tan teenya ijoolleeni. Dargaggoon keenyaa fi dhiira dubartiini. Isiniif gammanne, guddaanis gammanne, xiqqaanis gammanne, eebba teessan dhufne, darajaa gurguddaa isiniif hawwine, darajaa gurguddaa isiniif hawwine. Duruu eebbaa qabdan tan manguddoo teenya, tan abbootii teenya, tan hawwatii teenya, tanas dabalataan barnoonninis keenya, tanas dabalataan barnoonninis keenya. Tolchee babbareechee alaa fi manaane, barnoota barattee bakka gaggaayuuni. Kunooni eebbiifnaa murnuma murnaani, guyyuma guyyaani, ganduma gandaani, ispiidii ammaatiin ittuma fufnaani, ammatti dhaqqabnaa ganda kaanii kaane, ammatti dhaqqabnaa murna kaanii kaane. Walumatti dhaabne ayyaanatti foofna, eebba ijoollee teenyaa hundatti argamna, isiniif gammanna, hamiletti goona, boruu ilmaan keenya arruma tolfanna, boruu ilmaan keenya arruma jaarranna. Barnoota barachuu ijoollummaan eegaltan, rakkoo meeqaan taamii irratti dhandhamtan, gaara meeqaa baatan, laga meeqaa buutan, rooba caamaa keessaa barnootatti deemtan, dandeettii rabbiitiin kunoo har'aan geessan, dandeettii rabbiitiin kunoo har'aan geessan. Rabbiitu laaffisee dandeettiin taaniisa, meeqa kuufee hafee hedduun obboleessa, bu'aa bahii meeqaa si dabarsee keessa, Rabbi si laaffisee kunoo asiin geessa, Rabbi si laaffisee kunoo asiin geessa. Ijoollummaarraa kaatee dabtara fudhatte, rooba caamaa keessa barnootatti deemte, rakkoo fi rakkisaa meeqaan tamoobsite, firiinte harkatte, bakka gahan geesse, galanni kan Rabbii kunoo eebbifamte, galanni kan Rabbii kunoo eebbifamte. Kunoo har'a guyyaan guyyaa kan kee tahe, eebbifamtee kunoo namni siif wal gahe, kan hiriyaas tahe, haalli ollaas tahe, xiqqaa fi guddaanis eebba sitti too'e, xiqqaa fi guddaanis eebba sitti too'e. Ashama ashama wayya ijoollee har'a, ashama ashama wayya ijoollee har'a, kunotti geessaanii eebbite isaan har'a. Baga siniin ga'ee khaliqni waa maara, baga siniin ga'ee khaliqni waa maara. Har'a guyyaan guyyaa baafitti fuutu, tajaajiluudhaaf hawaasa kee guutu, rakkoo isaa furtu, quuqarraa buqqaaftu, dhimma isaa baasuuf wadaa kan nuuf seentu, dhimma isaa baasuuf wadaa kan nuuf seentu. Nama waa beekuutu addunyaa hubata, namni waan beekne immoo taa'eetii gubata, taa'eetii koomata. Kam ta'uu jaalatta sumatu filata, kam ta'uu jaalatta sumatu filata. Namni waa beeku immoo addunyaan taphata, siistama uummata haala mijjeeffata, ifitti gammadee jireenya jiraata, ifitti gammadee jireenya jiraata. Namni waan beekne immoo jirutti taphata, jireenya sodaata, sammuudhaan rakkaata, bakkayyuu salphaata, jiraachuu jaalarraa yoo du'ee filata, jiraachuu jaalarraa yoo du'ee filata. Ashama ashama wayya ijoollee har'a, ashama ashama wayya ijoollee har'a, kunotti geessaanii eebbite isaan har'a. Baga siniin ga'ee khaliqni waa maara, baga siniin ga'ee khaliqni waa maara. Ashama ashama wayya ijoollee har'a, ashama ashama wayya ijoollee har'a, kunotti geessaanii eebbite isaan har'a. Baga siniin ga'ee khaliqni waa maraa. Baga siniin ga'ee khaliqni waa maraa. Baga eebbifamtan tan teenya ijoolleeni dargaggoon keenyaa fi dhiira dubartiini isiniif gammanne, guddaanis gammanne, xiqqaanis gammanne, eebba teessan dhufne, darajaa gurguddaa isiniif hawwine, darajaa gurguddaa isiniif hawwine. Duruu eebbaa qabdan tan manguddoo teenya, tan abbootii teenya, tan hawwatii teenya, tanas dabalataan barnoonninis keenya, tanas dabalataan barnoonninis keenya. Tolchee babbareechee alaa fi manaani barnoota barattee bakka gaggaayuuni kunooni eebbiifnaa murnuma murnaani guyyuma guyyaani ganduma gandaani ispiidii ammaatiin ittuma fufnaani ammatti dhaqqabnaa ganda kaanii kaane, ammatti dhaqqabnaa murna kaanii kaane. Walumatti dhaabnee ayyaanatti boofna, eebba ijoollee teenyaa hundatti argamna, isiniif gammanna, hamiletti goona, boruu ilmaan keenya arruma tolfanna, boruu ilmaan keenya arruma jaarranna. Barnoota barachuu ijoollummaan eegaltan, rakkoo meeqaan taamii irratti dhandhamtan, gaara meeqaa baatan, laga meeqaa buutan, rooba caamaa keessaa barnootatti deemtan, dandeettii rabbiitiin kunoo arraan geessan, dandeettii rabbiitiin kunoo arraan geessan. Rabbiitu laaffisee dandeettiin taanisa, meeqa kuufee hafee hedduun obboleessa, bu'aa bahii meeqaa si dabarsee keessa, rabbi si laaffisee kunoo asiin geessa, rabbi si laaffisee kunoo asiin geessa. Ijoollummaarraa kaatee dabtara fuudhatte, rooba caamaa keessa barnootatti deemte, rakkoo fi rakkisaa meeqaan obsite, firiitti harkatte, bakka gahan geesse, galanni kan rabbii kunoo eebbifamte, galanni kan rabbii kunoo eebbifamte. Kunoo har'a guyyaan guyyaa kan kee ta'e, eebbifamtee kunoo namni siif wal gahe, kan hiriyaas ta'e alii ollaas ta'e, xiqqaa fi guddaanis eebba sitti too'e, xiqqaa fi guddaanis eebba sitti too'e. Ashama ashama wayyaa ijoollee har'a, ashama ashama wayyaa ijoollee har'a, kunootti geessaanii eebbite isaan har'a. Baga siniin ga'ee khaliqni waa maraa, baga siniin ga'ee khaliqni waa maraa. Har'a guyyaan guyyaa baafitti fuutu, tajaajiluudhaaf hawaasa kee guutu, rakkoo isaa furtu, quuqarraa buqqaaftu, dhimma isaa baasuuf wadaa kan nuuf seentu, dhimma isaa baasuuf wadaa kan nuuf seentu, nama waa beekuutu. نحن قوم أعزنا الله.